biyyoon itti dhalatan lafa dhiigama seenu miti gootni yommuu dhalatu lafti ni sochooti sanyiin bilisummaa onnee dhalotaa keessatti facaafama. bara 1985tti magaalaa Amboo ashaaraa gootummaa fi fincilaa kan qabdu keessatti malkaa seenaa irraa mucaan sagaleen isaa qeerransaa ilaalchi isaa gootatee tokko addunyaa kanatti makame. innis Haacaaluu Hundeessaa Boonsati. jirtu ijoolleen Oromoo jirtu. Haacaaluun ijoollummaa isaarraa kaasee dachee goonnitti dhalate kanaan marfamee dhiibbaa fi cunqursa uummata isaa irratti raawwatamaa ture dammaqiinsaan hordofaa guddate. Tikseeloonii ta'ee fardeen gullisiisee haala guddina isaa miidhagfatee walaloo fi sirboota aadaatiin onnee isaa leenjise. Mucaa guddachaa deemu keessa onnee sabaa dhiiga falmattootaa fi faaruu bilisummaa bilchaataatu ture. Mucaan Ashangaariin kun gaafa umriin isaa ijoollummaa keessa jiru hidhaa fi darara sirnichaa sodaachuu didee bara 2003tti gaaffii mirga uummataatiif jecha osoo barataa ta'ee jiru waggaa 17tti mootummaa abbaa irree harka gale. waggoota 5niif mana hidhaa Karchallee Amboo keessatti hidhames haamileen isaa gonkumaa hin cabne. mana hidhaa sana keessatti gadduu osoo hin taane sagalee uummata isaa dachaadhaan deebisuuf jecha qalamaa fi waraqaa walitti firoomsee albamni isaa inni jalqabaa Sanyii Mootii jedhamus kan dhalate dukkanuma mana hidhaa sana keessatti ture. Ansosodaate barana qalbii kooti dibee gaman jaaladhe Sanyii Mootii. Haacaaluun erga hidhaatii ba'ee booda artistii qofa osoo hin taane qabsoo fincila diddaa gabrummaa uummata Oromoo itti fufsiisuun falmaa mirga dhala namaas ta'e. Albamni isaa waa'ee keenya kan bara 2013 keessa ba'e qubeewwan seenaa hambifamanii ergaa gadi fageenya qabuun dhiyeesse. Waa'ee keenya yoo itti dhiisan sila naman dhiisu. Sirbi isaa kun fincila uummataa fincilsisuu fi onnee dargaggootaa qabsiiseera. inni sagalee Oromoo mormii abdii fi madaa saba Oromooyyuu ture. yommuu inni sirbu sagaleen isaa faaruu qofa hin turre meeshaa waraanaa diina raasuu fi gootummaa onnee namatti naqu ture. Haacaaluun qawwee caalaa miira uummataa dabaluu danda'eera. sirboonni isaa akka maalan jiraa fi waa'ee keenya warraaqsa dargaggoo Oromoo qeerroo fi qarree kaasanii sirna abbaa irrees raasanii jiru. konsertii galma miilineemii bara 2017tti galma kanaan dura sirboota saba biraatiif qofa banamaa ture keessatti Haacaaluun gootummaadhaan sirboota mormii fi gootummaa weedduu sabaa dhiyeesse. Oromoon yoom biyya diige biyya ijaare malee ijoollee biyya kootii hundumtuu waadoo. Oolmaa seenaa sagalee hin dagatamneen ijoollee Oromoo jirtuu jechuun galma barkumee sochoosee lafaa fi samiin iyyee ija diinaa gad qabachiise. keessattuu jechi isaa seenaa qabeessa ta'e 4 kiiloof situ aane jedhu saniin jechoota dhalootaaf darbanii fi bara baraan sammuu keessatti hin dagatamne uume. Kaafadhu farda keellolii 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu bulloo keellolii 4 kiiloof situ aane. galii konsertii sanaanis namoota dhiibbaa siyaasatiin naannoo Sumaalee irraa buqqaaniif oolcheera. kun ammoo sabboonummaa isaa qofa osoo hin taane namummaa fi arjummaa isaa kan ittiin agarsiisedha. inni dhiiga fincila uummataa qofa hin turre abbaa maatii jaallatamaa fi arjaa harka isaan namoota buqqaaniif diriirsudha. Haacaaluun jireenya isaa keessatti jaalallee isaa ijoollummaa waliin turan Faantuu Damissee waliin jireenya gaa'ilaa hundeessee abbaa ijoollee durbaa 3 ture. injifannoon Adawaa gootummaa saba keenya addunyaarra gaabeheefidha. seenichi akka boora'ee hin hafneef dhalootaaf ibsuun hojii dhimma seenaa keenyati jechuun injifannoo Adawaa keessatti qoodaa fi gootummaa Oromoo fi fardeen isaanii argamsiisan haala onnachiisaa ta'een faarsaa tureera. Ijoolleen garasuu jirtu, garasuu dhugii jirtu, ijoolleen balaa jirtu, balaa zallaqaa jirtu. gootummaan sun gootummaa tokkummaaf bilisummaa uummata Itoophiyaatiin raawwatame ta'uus agarsiisee ture. Haacaaluun sagalee muuziqaa qofaan osoo hin taane dubbiin isaa kan gootummaa fi beekumsa seenaan guutameen diina hadheessaa ture. gaaffii fi deebii miidiyaalee gurguddoo irratti kenne maraan dhimma dantaa uummata Oromoo fi bilisummaa sabaa dhiibbaa tokko malee ifatti dubbata. Wayyaaneen ari'amteetti qabsoo ilmaan Oromootiin dhiigaan simbiloo
Inkaa salaamtaadhaan miti beektaa. Oloodhaan miti. Ulfitti wareegameeti. Inni miidiyaatti yommuu ba'u artiistii uummata bashannansiisu qofa osoo hin taane ambaasaaddara seenaa haqaa fi sabaa ta'ee calaqqisa. Gaaffii fi deebii dhuma dhiheenya wareegama isaa godhe irratti saba isaa dura dhaabachuu fi dhugaa dubbachuun balaa lubbuu akka qabu utuma beekuu hundi keenya guyyaa tokko ni duunaa garuu seenaa hojjannee darbina jechuun miira saba isaatiif qabu agarsiise. Akkamittiin caalii akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa'edha. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti almahaa jedheetu afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu. Hojiiwwan Hacaaluun bara lubbuun jirutti hojjete kana qofa hin turre haa ta'u malee dhiifama kan hin qabne dhiifama kan hin beekne hammeenyi adii fi halkan dukkanawaa sun dhufe. Waxabajjii 29 bara 2020 guyyaa dukkanni ifa keenya nu jalaa ajjeese. Guyyaa gaddi guddaan onnee uummata Oromoo keessatti hafe. Rasaasni diinaa onnee goota keenya onnee dhalootaaf rukutu sana dhaabbachiise. Dhukaasa sanaan Hacaaluu qofti hin kufne. Onneen saba bal'aa ni madaa'e. Sagaleen Oromoo maraa boo'ichaan lafa raasee goota keenya nu jalaa fudhatan garuu sanyii inni facaase nu keessaa baasuu hin dandeenye. Hacaaluun erga wareegamee booda albamiin isaa inni sadaffaan maal mallisaa jedhu maatii fi jaallattoota isaatiin hojiin isaa xumuramee uummataaf gadi dhiifame. Har'a Hacaaluun qaamaan nu bira hin jiru garuu faaruun isaa onnee dhalootaa keessa jira. Inni hin duune goonni hin du'u. Gootni ni dhalata ni darbas aarsaa ta'ee dhaloota keessatti dhalatas. Hacaaluu Hundeessaa qaamaan nu biraa fagaatus seenaan isaa dhiigaan barreeffameera. Dhiigni isaa immoo bilisummaa biqilteera. Lubbuun isaa birmadummaan haa boqottu.